fidde otun tain lafe abba ke nyatu itti cabe lafa kana baase lolli ibiddi motumman dr abi ka oromo tokkon indeggaram ka werartota lafa oromo tin deggaram werartonni lafa oromo finance ka goden beekum san support ka goden ka weran support ka goden ibiddi oromo ratti kapsiifame kuni gaanfa afrika guba oromon kofaasan gubatu kofaan guban dhugaa keenyaaf nagaa keenya barbaanna falmii gama hundaatiin amma karaa nagaarra jirra amma falmii karaa nagaarra jirra falmii karaa nagaatiin lafa keenyatti deebina han akka oromootti nagaa jaallatu hin jiru han akka oromootti lola sodaatu hin jiru lola caalaa garuu salphina sodaannaa salphina jibbinaa gaanfa afrikaa kanatti nagaa fiduuf oromoon meeshaa hanga isa ga'u hidhachuu qaba gajaraa mitii taankii marfii jeetti miisaa'eliif rookkettiin hanga harka oromoon seennetti gaafti afrikaa dhugaa hin argattu nagaas hin argattu biyyi itoophiyaa kuni gatii guddaatu isheerra jira kadhaadhaanis liqiidhaanis doolaara biiliyoona hedduutu ishee harka jira rakkattees kadhattees kaffaluu dandeessi gumaamaa ammoo garuu akka laafaatti hin kaffaltu gumaafi lafti hin dulloomu gumaafi lafti hin filannaan nagaa barbaaddi nagaafi qofaa qofaan jiraatan dhumarratti kan isiniin jedhu dargaggeessi as jiru kun gatii baastan situ beeka dadhabbii faajjii keessan situ beeka ammayyuu galmaan hin geenye oromoon dargaggoon uf qopheessaa lafti tuulamaa faa deebi'u ilmaan walloo halagaa jalaa ba'anii oromiyaa jalatti bulanii hidhamaan hatattamaan haa hiikamu komaandi poostiin oromiyaa irraa haa ka'u lolli nurratti labsame haa dhaabbatu yoo kuni ta'e itoophiyaa waliin jiraachuu dandeenya hanga kanaan asii adda galaa.